Namoota tokko tokko jibbaa keessan isin ibsuuf jechuudha. Sirbi Arsii haraamaa hadisni jedhu barbaachisaadha isiniif. የምሬ ነው የምላችሁ. Wallaahi, baga Rabbiin Qur'aana keessatti "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا" jecha jedhu tun baga jiraate. Subhaanallah. Osoo diin islaam modification qabaate, hedduu namaattu gara ofiitti silaa barreeffata. Sirbi bahuun har'a ana asirratti hin eegalle. Guyyaa jalqabaatiif, yeroo jalqabaatiif dhaladhee hagana gahee, sirba fuudhanii raayyaa wali hidhan, sirba fuudhanii tiniin Qur'aana wali hidhan, sirba Sikkoo Mandooti. Maal rakkinni keessan? Eessa keessan isin dhukkuba garuu? Anamma sirba daa'imummarraa jechuu dur beeku, daa'imummarraa duraan dhagaye. Ajaa'iba kan ishee raajjiidhumaa bareeda ishee ammaal jedhee himaa. Uume Rabbiin hundarra caalchisee boontuu Jimmaa Rabbittu eebbisee jechuudha. Rabbiin ijoollee Jimmaa hundarra caalchisee uume jenneetiin dubbatameera sirba kanarra. Waa'ee sirba kanaa an sirba fuultuu fuulii waan isaan hangalchu. Garuu haraamummaa fi halaalummaa shahwaa waan feetan jalatti qabattanii, wayita isin jibbiinsa lafa irraa qabdan shari'aa jala deemtaniitiin walawwaluu barbaaddan, dhaabadhee ilaaluu fedhu waan san sii galee. Jibbiinsa keessan asuma bahaatii dubbadha, inshaallah. Kanaaf jechallee warni arsoomaa fi yookiin immoo Sikkoo Mandummaa keenya nuti waa kan nun jiru. Rabbi irraa nu uume, alhamdulillah. Nuti nama caallan jenne, alhamdulillah. Isintu dhufee nama jala deddeemeetiniin laagaa tuqeetiniin nama haqqisiisuu deema malee. Har'a haraamummaan sirbaa har'a ol baate, har'a raayyaan waa'ee gosummaa har'a nashidaan sun kabaye, kabaja Qura'aanaa isin biratti dhabe, Qura'aanni kabaja isin bira dhabe, fuutanii sirbaa wali hiitan jibbaa teessan argisiisuuf jechuudha. Fuutanii maaltu kutaa kutaadhaan akkanatti jibbiinsa akkanaa isin keessa facaase? Fayyaa qabdanii garuu? የምሬ ነው, ጤነኛ ናችሁ? Dheengadda interview irratti namni tokko lama miti, kumaa kitil waa'ee gosa isaa baheetiniin ka dubbate. Asirraa qabaan isin gadhiisuu didde. Bira tarre hayyee amma kun dhufe, nuhuu warri keessaa dhalanne sirba kana nurraa dhiisaa, Rabbi sodaadhaati, ijoollee harma keessan qullaa asii uf hin argufinaa, taa'a, arsooma sirbi isiniin kennu jennu dubbatu jirraami. Warri keessaa dhalatee barcallisutti hin jirru. Fuutanii raayyaa wali hiitanii, fuutanii Qura'aana wali hiitanii, asirra olii gadi ariitan. Maal rakkinni keessan? እውነት ቆይ, wanti kun ani maddi waan kanaa eessarraa dhufe? By the way, ማወቅ እፈልጋለሁ. Akkanaa hin tan fedha, eessarraa dhufe wanni kun? Ati sheeka akkamitti maali? No, sheekummaa tiyyaan awwalallee sittiin himan, nallee hordofisiin hin jennu. Matarra kaadhu, follow kee na jalaa bayyoon. Wanni an haasa'u kun siin ta'in, follow kee mata diradhu, na jalaa deemi. Na hordofi jedheeti miti, naan mari'attee nan hordofne sii galee. Hogguu isin jibbiinsa keessan dhukkuba isinitti jiru wanni shari'aa jala seentaniitiin argisiifachuu barbaaddan tana, wanni akkasii hin jirtu. Hin jiru wanni akkasii. Diin Islaam macaawachaa keessanii miti, waan isin ittiin taphattanii miti, waan isin jibbiinsa lafee qabdan ittiin ibsattanii miti. Isini galee? Alhamdulillah rabbil aalamiin, diin hundaafuu Rabbii wal qixa godhee kenna jechuudha. Nuti ijoolleen Sikkoo Mandoo, ijoolleen Arsii, isinillee ol hin jenne, isinillee olitti of quban qabnu. Akka nama kamittuu Rabbiin nu uume, ni'maan Rabbiin nurratti oole kumaa kitila, alhamdulillah. Filannee irraan dhalanne, irraa dhalachuu kennatti garuu gammachuu qabna. Filanneen dhalannee dhalachuu kennatti garuu gammachuu qabna. So kanaafi warri raayyaadhaan wali hiitanii, fuutanii Qura'aana wali hiitan, wallaahi xiqqeena duniyaa akhiraa isin haa dhaqqabsiisu isiniin jedha. Rabbi isin haa qajeelchullee an akkasillee hin jedhuuti. Attaafruum harki keessan akkami Qura'aana sirbaa wali hidhee duuba jalqaba waa hundaa Rabbi sodaatamaa raayyaa jedhu duubaan fiddan? እንዴት ነው ክብር የሌላችሁ? Jecha nama sanii akkami kabaja isin bira dhabe? Inna zaranyummaan tuni baktiidha gartee jechuun tun isin bira jirti moo nu bira jirti? Warra Qura'aanaa fi raayyaa wali hidhe bira zaranyummaa yookiin immoo gosummaan jirti moo nama biraa bira jirti? Sirbi durillee haraam, ammallee haraam, fuuldurattillee haraam. Kenna bahe haraam ta'u, ka biraatti bahe haraam hin ta'u. Si galee? Wayita ka biraa bahu homaa guyyarraa sirbi numa baha, guyyarraa gartee indoom sirba keessaallee sirbii gartee achi bahe numa baha. Gaafas maa haraam jettanii hin dubbatina? Gaafas maa raayyaa walitti hin hidhina?